Yooyaa warroonni hididaadhaaf maatii hin taane subscribe gochuudhaatiin maatii akka taatan warri maatii taatan share akkasuma like gochuudhaatiin namoota hundumaa bira viidiyoon kun akka ga'uudhaatiif nama hundumaa akka qaqqabsiistan kabajaan isin gaafadhaa hanga xumuraatti hordofaa. Barati moti dati amma barati moti dati amma barati moti dati warri kalees moti turan darbaniru arranjira beektonni fi ogeessonni beekeffamanii du'ani dhaloonni dhalota baryoo darbuu bara ati ni jiraata. Amma barati moti dati amma barati moti dati amma barati moti dati amma barati moti dati warri kalees moti turan darbaniru arranjira beektonni fi ogeessonni moti dati amma barati moti dati amma barati moti dati amma barati moti dati wae kenima gocha kenima arma kenima wae kenima gocha kenima arma kenima ya Yesus isajalatama amanu ebisa ababa ulosi ebisa ababa ulosi ababa ulosi ababa ulosi ababa ulosi ababa ulosi ebisa ababa ulosi Ababa ulosi, ababa ulosi, ababa ulosi, ababa ulosi. Due bisa ababa ulosi, due bisa ababa ulosi, due bisa ababa ulosi, due bisa ababa ulosi, due. Maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu Waaqayyoo tokkotti ni amannaa. Ameen. Hordoftoota keenyaa karaa gola hiddaa yuutuubiidhaa kanneen daawwataatti jirtan bakka jirtaniif lafa jirtanitti nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii? Bakka jirtan lafa jirtan hundattiyyuu nagaa akka taatan abdii guddaan qabaa. Egaan viidiyoo isin amma daawwataatti jirtan kun godina Arsii Lixaa Shaashamanneetti kan waraabamedha jechaadha. Egaa odeeffannoo gidduu kanaa odeeffannoo garaagaraa akka inni jiru akkasuma immoo magaalaa Shaashamanneetti warroonni kaabaadhaa abbootii phaaphaasota Oromoo akkasuma sabaaf sablammii Itoophiyaa warra muudaman akka hin barbaanne sabni tokko qofaan akka mana kiristaanaa geggeessu kanneen kaan gabrummaadhaan akka isaan jiraataniidhaatiif fedhii isaan of keessaatii qaban egaa kallattii garaagaraatiin tokko uffata gaddaa uffachuudhaatiin mataa isaanii haaddachuudhaatiin gadda isaanii ibsaattidha kan isaan argaman jechaadha. Egaa kanaan wal qabatee magaalaa Shaashamannee keessatti ukkurri ulfaataan ka'ee akka inni ture egaa sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti karaa toora feesbuukii fi akkasuma immoo karaa toora tiiktookiitiin daawwataatiin turtanii mana amantaa Shaashamannee keessatti argamu mana amantaa qulqulluu Mikaa'elii bakka sanatti egaa warroonni kaabaa meeshaa mana amantaa keessa gashuudhaatiin abboota muudama phaaphaasii haarawaa qaban fudhatanii Shaashamannee godina Arsii Lixaa kanatti kan muudaman eebbifamoo Abune Phaawulos akka hin simanneetiif warroota
abbootii akkasuma immoo jaallan isaanii kan isaan waliin jiran irratti dhukaasa kan banan jechaadha. Dhukaasa isaan dhukaasanis sa'aatii tokko oliidhaaf dhukaasa bananii sana irratti humni mootummaadhaa gidduu seenuudhaan qeerroon magaalaa Shaashamanneef naannoo ishee jirullee xiyyitii yookiin immoo meeshaa isaanitti dhukaafame kana sodaa tokko maleessaa harka isaaniitti shimala qabachuudhaatiin dhukaasa kanatti deemuudhaatiin namoota mana amantaa kana keessa da'oo godhatanii abboota reebuudhaatiif warroota qophaa'aa jiran abboota ajjeesuuf warra qophaa'an itti seenanii shimala qabatanii lolli dhagaan garaagaraa darbatamaatiin turee dullaadhaan waltumaatiin turan jechaadha. Viidiyoo isaa garaagaraa argaatiin kan turtanii. Egaa jeequmsa kana kan kaase warroota mana kiristaanaa manneeffatanii qabeenya mana amantaa saamuu kan barbaadan bulchiinsi olii kaasee hanga gadiitti warra kaabaa qofaadhaan hoogganamu warri jedhan Oromoon kanaan dura biyya bushuu hin danda'u jedhanii akkuma dubbataa turan mana kiristaanaas bushuu hin danda'u jedhanii kallattiidhaatiin kan dubbataatiin turan jechaadha. Ammas sana mirkaneessuudhaatiif abbootii keenya irratti dhukaasa bananii haa ta'uutii qaamni mootummaa gidduu galuudhaatiin meeshaa isaan mana amantaa keessa gashan jechaadha. Guyyaadhuma sanatti meeshaan maqaansaa bireenii jedhamee beekamu lama kan to'atame ta'a jechaadha. Akkasumas namoota jeequmsa kaasan garaagaraa qaamni mootummaa kan to'atedha. Qaamni mootummaa to'ateera. Kana malees egaa lola isaan kaasan kanarratti namoonni baay'een isaanii kan miidhamanidha. Lubbuun kan darbes ni jira ta'uu kan qaamni isaa miidhames ni jira jechaadha. Kana hundumaa kan fide egaa warroota qaama olaanaa taa'uudhaatiin jeequmsa kan kaasan egaa kan akka Mirataab Asaffaa akkasuma Lijibiinii kan jedhaman magaalaa Finfinnee keessa taa'uudhaatiin kallattii garaagaraatiin tamsaasa taasisanii ka'aa ba'aa du'aa jedhanii lola kan taasisan irratti namoonni nagaan mana isaaniitii ba'anii kan miidhamanidha jechaadha. Egaa gidduu kana wantoota mana kiristaanaa keenyaa wajjin wal qabatu garaagaraa oduu haaraa qabatamaa kan ta'e qabanneetiin gara keessanitti kan dhufnu ta'a jechaadha. Kanaaf tamsaasa kallattiinis wantoota jiru kan waliin taasifnu ta'a. Wantoota qabatamaa dhimma ijoo mana kiristaanaa kanaaf wal qabatee jiru kan isin biraan geenyu ta'a. Isinis ididiyaa yuutuubiidhaa wajjin ta'a. Warroonni maatii hin taane maatii keenya ta'uun warri maatii taatan sheer laayik gochuudhaan nu cina dhaabbadhaa. Horaa bulaa deebanaa. Ididiyaadhaa galanni keenya ulfina isaatiif kaanee hundi keenya waaqa jira.